يوان دلائي تدبدلة شارع رابط ديني. يلا تمام. يا دكتور أنا كرداسين تبدي كوتو أنا كرداسين تبدي كوتو سنجرار. إيش أنسبالي ناسام في الودين. أنا كرداسين تبدي شاين سكر قبل سكر في دي سنجرار. سكر ماله دور دفيسا. دور كيد دفيسا كاك برباد بوليس وسنتين سجلا فودي الكاية. سكر في دي شاي أما وتك بشام نات سنجر سكر تيكو قبدي. كتة أوفتة نان وان تاتو وانا سويت ولا أوفتة نان وان تاتو ولا لا تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوجون توتر تيجي جون كيسانو بكنا كانوا جراتني سنجرا. كوجارا فيديو أجاي بقى ودسين فودي ما لفتكم كنا ما كبجم توتا ورتو كينيا. ذلكان إذا وصلنا بسنا كذا تقولتي أما كوشينا سنتي نيادا وراجرتي كبجم توتا ورتو كينيا كوشينا جرتي أما جرا. أما مال بود فودي ما كبجم توتا ورتو كينيا كاميرا كي يسالا كابي. Jadisiitu mantaa eegaa nyaata naa kenniti naan kennitu na waliin nyaatti na waliin nyaattu illee ka wajjin ilaalu ta'a jechaadha. Dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Burcuqqoon tokko of maan kan tokko maarree kan keeyoo. Zaalika. ذلك راسك بدا. هو ربي يريتي كتاير وني ولا. ذلك راسك بدا. لا ذلك راسن كم. قران سنقطع وديت قران نمقط بدا دجديت يعني. هذا بقى كون يادو ذلك ربي. حساولي كنا بوليسو. نياتو. قران سنجسو ديت. نمني بلان نمقط مطمان نم نرسنا مباسنا مجسمي. نادو مقاكين داي. kabajamtoota hortoo keenya arkitanii kun zaalika hojiisi arkitanii baga isin targisiise ganama kanaan jechaadha ganama subii kanaan kabajamtoota hortoo keenya kushiina seentee nyaata gootee kabajamtoota hortoo keenya kun zaalika arkitanii jirtanii zaalikaan nan dubbistu waan isii godhillee hin beeku wajjin haasofnaan illee na waliin haasa'uu diddee kun akkuma agartan burcuqqoo takka maankaa tokkochaa fi marqa fidde kabajamtoota hortoo keenya yoo isinitti kan mul'ataaroo argitanii kanuma anaa kennuu isii agalattuu kanumaanuu sinazzabu jedheeti sii kennee nyaataan nama nazzabanii maal jettee jechaadha kabajamtoota hortoo keenya yoo baga agartan isiniin jedha hojii isii wanni an godhan jiru koomentii kaleessaa keessatti komentii kalee keessatti gurbaan kun kabajan beeku gurbaan kun maalidha gurbaan kun sareedha gurbaan kun maal balleessan ka saree ta'uuf mee maaluma ta'e kabajamtoota hortoo keenya yaani nama isiin lolemu abdii ati kabajan beektu duraa maal naan jettan mee maal ta'e isiin lolemu maal godhe hin tume hin loleeni hin lolleeni waan takka jedheeni waan takka hin jenneen kabajamtoota hortoo keenya. Akkasii kabaja wanni sagalee qabadhee haasa'uuf warri ollaa waan rafaaruuf kabajamtoota hortoo keenya hin tumne lollee waan takka hin jenne namni naa bilbile suni namni naa bilbile sun nama biraati nama biraa saniin ammoo sagalee hangaatuu natti fakkaatta jette wanni wanni jettuuf ammoo waan dhossaa haasa'aarta jette mee rabbeedha shakkiina kana ga'u hinaafana kana ga'u eessa jirti kabajamtoota hortoo keenya. Rabbi isiilee haa araaramu rabbi warra na arrabsu sanii illee haa araaramu isii qofa osoo taane maali warri na arrabsu illee abdii hangaatu wajjin haasofteerta jedhee na arrabse jecha isiin arrabsitullee hangaatu wajjin haasofteedha. An ammoo qulqulluun fayyaalessi kiyya nama waliin haasa'e tokko iyyuu qabu nama nagaa waliin haasa'e. Telefoona kiyyaayyuu fuudhee yoo itti kennu fuutee ilaaltu fuutee ilaaluu miti nama waliin dubbachuuf carraayyuu naan kenne zaalika. Maal kana caalaa shileen shilataa oolee haganasi shilateera abdii situ bira dabarsaa ramaan jerinaan isa zaalika situ bira dabarsaa raafi akka sagalee dhaga'e jettu
telefoona san fuutee maal laali maan jedhan nama tokko chattu telefoona isaa irraa fuudhii fattashi namni jedheen nama tokko caqo. Aanan hin jira osoo aanan jiru kabajamtoota hortuu keenya ammaayyuu bara aaribe kanaa garagara bamanaa gootee mire osoo aanan jiru shaayii fi burcuqqoo fiddecha marqaa shaayii walitti nyaatan akkuma isin beektan namni aanan namaa fida. Beekaatichaadha Zaalikaa yoo aarte dabni isiin dabdu haga dhalli addunyaa kana irratti argee hin beeku. Wannaa si fixachiisti. Maali jedhan san nama fixachiisti dhugaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Marka wargitan kabajamtoota hortuu seerumaa nyaatan illee gowwaan ta'uu beektani. Namni jaatii wallolee hooma isiin kenniteessan qat godhee nyaatee misaa eentunaa kennan ganaa rakkoodha beektaa feetunaa kenniti feetuna dhooggattee mire. Ana mangoo hooma dhuga kabajamtoota hortuu keenya. Nyaata sinaa namni lamaan sadii nyaatu kana jechaadha. Kuma kiyya fixaadha inshaallah. Mis qadaa maal goaree gaisiin azabaa jiraatti jechuudha. Qadaa ammoo misaa ammoo eessaa argadha maal hin jiru kanuma dirqiin godhee misaan hin jiru yoo argadhe jiraata dhamnaa ittuma isa toota hortuu keenya. Jaartii warri jaartiin isin quuftee akka kiyya kan isin goote warri dhiiraa jechaadha. Dubartoonni ilaalinaa viidiyoo kana. Dubartoonni tokkochi illee ilaalinaa dhiirri qootee haalaalu. Isin quufte humna isin kennite sana ati dubbiin barbaaddu malee isin dubbii barbaada. Wama isin sii kennite san dirqiin godhii nyaadhuuti. Dubbii isii irralleen soqinii afaan kan keessa ruurriitti godhii jal'isi. Ofumaan haa loltu, ofumaan mana kana keessa walitti haa buustu, deebii haati itti deebistuuf ati qiyaamaa itti buustuu fi akkas balaa buustiin ati ittiin deebisini. Jalumaa jal'isu kophama haa loltu, kophama olii gadi gidaaratti haa buutu. Booda ammoo ofumaan ifattee dhiisti kabajamtoota hortuu keenya. Tamam kanaafuu warri dhiiraa dubartoonni ilaalinaa warri dhiiraa yoo jaartiin teessan isin kaatee isin azabdee naga isinii kennuu diddee kun akka Zaalikaan tiyyaa kanatti namni hundi akka kiyya kana obsaa kan qabneen beekaa. Kana kabajamtoota hortuu keenya waan argattan nyaadhaatii ofumaa balaa haa buustu ittuma dhiisa. Maaliif wanni sun dhugamoo sobaa namni adda baafachuu qabaa osoo dhugamoo sobaa adda hin baafatin jedhisee namni namaa loluun gaarii natti hin fakkaanne. Zaalikaan hedduu jirti hedduu afaan jabaatti isinuu argitee jirtanii. Zaalika ani illee dubbii barbaada qofa kabajamtoota furtoota dubbii xixiqqoo barbaada gurguddoomti. Zaalika kootu maal sirraa baate? koot Maali de? koo dhadhaatti naa kee maal qullaa nyaataara gogaa nyaataara. Dhadhaa maal kareetti si ganneetti?
itti naa gajee jedha gogaa nyaataa jira. Kottuutti dhadhaa itti naa naqe gogaa nyaataa irraa sin jiraara. Kaamatti siinee qopheessa. Fixadhee sin jiraara jaaga. Maal fixatta? Dhadhaa xiqqaatti naqe? Aboo kottuutti naa dabal dhadhaa jedhee. Ajaa'ibuma qabdaa lakkate fayyaa qabdaa. Maal haala suuta? Birriitii yaadee. Birriitee si mormine ara birriitee ta'uu yoom si mormine? Kanaas dhadhaan itti naa. Maali kun dhadhaa miti? Xiqqaadhaa itti naa dabalee dhiyaan gadduu. Gurbaa kun dhadhaa miti maalidha kun duwidaas kenni duwidaa kun maali kan duwidaa? Kaaga barbaadda sa? Kaaga narra barbaadda? Ganama kaaga narra barbaadini nyaadhu gabbai. Yoo waan dalaytu dhabdellee shaararra dhaabbadhu deemi. Yalla tamam. Nyaadhu gabbai ganama. Ani kadhadhaa siin taphadhe kottu ani kadhadhaan siin taphadhe kottu sin jedhaara. Isi ansi waliin haasaan fedhu deemi. An kadhadhaa siin taphadhe shaayin sukkaaran qabdu sukkaara fidii sin jedhaara. Sukkaara malee dur daffisa. Dura akka daffisa qaaqa barbaadda bolee soo siin ta'in si jalaa fuudhee ol kaaya. Sukkaara fidii shaayii amma wata bishaan na dhootti sin jedhe sukkaara xiqqoo qabdi. Qixxee ooftee naan waan taatu waan haasuutu wallaalaa ooftee na waan taatu wallaalaa taani si jalaa fuudhee midhaan ol galchan rakkataan meeqa kam turaa miti. Kan nyaadhu narra garshaara gabbayeetti natti hin qaaqamne dhiirra keessa deemti ka'e gabbaye. Koommee takkatti shaayii sukkaara hin qabdu sukkaara itti naan aksin jedhaara zaalika. Tumaale sukkaarri kana caalaa mee yooma afaan nuu qabdi. Meetu shaayinii keessa abdii meetu. Mee shaayinii keessa abdii. Keessaa fixadhe kaamaan godhu. Inni eegaa keessa fixee ati gurbaa maagaa qaba barbaaddasi. Kozaani takkatti ishee gurshaame. Deemsi ma gurshi. Eenu. Deeman gaatuma tantee gurshi. Eenu naan jedhe. Daa'imsitti fakkaadde. Lakkii zaalika akka hin ta'in. Lakkii akka hin ta'in. An hangaatu waliin haasofne tana yoo ati nabbaayiste hangaatuma san deemana kanas si garsiisa. Fidi. Ando nama sodaadhu miti ija keessaa buuree akkasitti teettisiillee ni lamii keessaa buuree nama sodaadhu dantaa namaa qabu. Sargii ittiin booda waan lolti illee rakkoon qabu. Obboleessa waan sirraayyuu sargii na jamu. Narraa deemni narraa nyaatu taa'e. Hoo zaalika nyaata darbe taa'e. Taa'e kalaas nan gurshuuf hin deemu. Ishi bakka deemna bira. Isuma gurshi. Ishi deemna. Na waamina sii ta'u nyaata sii ta'uu baannaan dhagaa sii ta'uu baannaan midhaan mana turgalcha. Ishi bakka deem. Kalaas. Agasbira akka narra barbaadin qaba. Nyaata kan darbitee tummaan quuftee jirti wallahi akkasirra deemu feeti. Hai. Argitan kunoo kabajamtoota hortoo keenya bagaja keessaniin agartan. Waan isin taa'abitanii adii yoo jedhan gurraacha yoo jedhan ammoo adiidha. Inuu waan hin obseeyyu wallahi dhiira biraa osoo taate akkamitti dubartii dhiira caqaacattu waliin dhiirri wallahi daqiiqaa lamaayyuu hin teettu. Gadariiteetta biraa seensitii hune. Maal dhiirri dubartii ma dhiiraa nagaa kennitu feeti malee dubartii caqaace waayyuu godhuu dhabdee naguma namaa kennite hooyya dubartii. Baga gartan zaalikaa teessan ta'a isiin zaalikaa teenna lubbuu teenna kun gurbaan sareen maaliin fedhu duraa nama akkas isa godhu fedha nama maalii akka hangaatu fedha maal jedhanii koomentiidhaan qiyaamaan abbuustan zaalikaa teessan baga gartan. Zaalikaa teessan baga gartan. Hanga inumaayyuu dhiiba malee rabbi na haa godhutu. Hangaatuun akkanatti afaan natti hin jabaattu. Yoo aarte adii tana aarte qulqullittii tana aarte wanna itti malee hangaatuun akka amma zaalikaa kanatti afaan na jabaattee afaan wanna taate akkana nyaata angurshuuf fuudhee mana guutuun gootu isinitti mul'isu na fakkaate kaameraan kabajamtoota hortoo keenya. Anaa nyaata akkana gurshaa roosiin harkaa dhooftee kun garas jira kun as jira. Akkas jechaadha quuftee jirti kabajamtoota hortoo keenya. Kana amma viidiyoolee isin dheeratu hojii isin agarsiisuuf kaameraa kana ganama subiidhaan kaayee baga gartan isin jira kabajamtoota hortoo keenya yeroo misaallee amboodallee kaameraa kaadhee kophattillee kadhadhamee waan isin naan jettu laalla hanga dhufa sagantaa kootiin hordofaa isin jira warri na arrabsitan baga gartan zaalikaa teessan isin jedha zaalika magorsa anaa miti yoo gorsanillee magorsa dhaga'u zaalika namni gorsan dhageeni namni afaan jabaatu isi magorsa an kun bakkuma durii isin jira. Akkas isin jedha nageenyi rabbi bakka jirtan isin faana jiraatu nagaan tura isin jira. Ciao.